Biroola tooya abbabu birraan bariitee nufu karaan nufuun qabu ergi fudhu baarra miitee. Biroola tooya abbabu birraan bariitee nufu karaan nufuun qabu ergi fudhu baarra miitee. Abbaa Qaccee. Eenyu joon? Nagaa. Akkam. Fayyuma. Nagaa. Akkam. Fayyuma. Gosuma lootee na bira geechaa. Naguma. Wayyuma. Fagoo irra jedhee hoggaa si dhaggeeffadhu. Akkuma qilleensa birraa tan balaliisaa jira. Sagalee kee turi. Sagaluma kiilloleedha. Maal abbaa. Maa goblaan ajjeeftu. Naguma mee akkami? Naguma. Akkami? Wayyuma. Jirtu. Nagaa taanan wal Jireenyi. Naguma. Hunduu nagaa. Maal hunduu nagaa jechuu wayyuure. Hunduu nagaa jechuu wayyuu. Haa ta'u maal dhabamte achis warra taaddaleessanis dhuftee hin beektu dhugaatii achumaan dhugaanis. Dadhabee erga farda kiyya ijoolleen gara gaarii kunoo gottatu kanatti deebistee jecha maal yaabbadhee deemetteeti. Maal yaabbadhee deemte. Ani kunoo achumaan oolaa dubbii isin manguuraa. Maal haa ta'u achi hafuun kee garuu maaluma si miidhe. Maal baay'ee na miidhe jira wanna baay'ee na miidhe. Maalin nime? Wanni na miidhe. Yaa ta'u booqni jira booqa dhugnaa irratti umuriin nu dabalamaa in kofallaa wal agarraa hin gammannaa beekte amma manuma hundaa seenan. Dhuguma. Mana nama tokko seenanii mana cawaa seenanii amma ijoolleen achitti waan addaa kana kunoo namarratti iyyisiifti. Kulumbullaa moo tulubbullaa jedhan. Ishiin Qayee sanitti kunoo qayee nu gadi tokko beektaa warra habaaboo beektaa nu gadi. Asiin gadi buutee mana warra jaarsoo odaa galjalaa qaba. Qayee durii. Kulumbullaa jedhan. Nan beeku. Achitti waa bananiiti akkuma xiyyaa oolanii. Maal dhugaatti akkasinoo daa'imti bakkuma guurtee fidduun beeku. Dhugaasa dubbisu qufaa bichaa mooti. Waan baay'eetu jira. Ati naguma? Naguma. Baga nagaan dhufte gaa. Mee akkamii boruu kana ijoollee wal lolte kana gamarratti intala abbaa jiksaadha kana intala obboleettii jiksaadha. Eenyu wal lolee waan dhagee. Baali galle hirumte wal lolanii dhirsa waliin wal lolanii wal fixanii galte. Amma mucaanii maalooyii dhaqaatii na dubbisaa naan jedhe ani kophaa kiyya deemurraa mee walumaan deemna jedhee tanan. Yaa abbaa tafarii ati wal loluun amma siif haaradhaan araara qaatan dhiise ijoolleen amma yoo har'a araarsite boru hin diigdi akka da'oo ijoolleedhaa kunoo amma yoo ijaaran boru hin diigan. Maal seetan ilaala? Maal duraan walitti araarsaan turre. Dhuguma. Seenee dubbii Maal seetanii? Seenu maal? Lagge saamati dhiise. Kasiin maal jedhin namni jaarsa jechuun nama dhifatu. Akkasi. Dhifatu araarri immoo dhifatamu. Kanaafuu deemneetoo waan jiru akka jirutti qabneetoo walitti qabnee. Nan dogongoree. Dhuguma maaliif seetee namni tokko namni wal lole tokko araaramuu qabaatire. Araaramuu qaba. Ishiinis balleechadhaa ijoollee san hundarraa. Achi gattee ijoollee sun ijoollee qe'ee keessatti wacci. Kinoo ijoollee meeqa qabate? Ofii maalumatti isa jiraachisaa jira amma. Ijoollee intalatti hangafa qaba. Malee maaltu jira daa'imumatti walitti wacaa 8 qabame. Jala waaqumtuu jalaan lakkaa'in malee 8 qabate xinnaanuu 8. Dhugaa jettee baay'eedhaan egaa lakkoofsa akkatti hin lakkoofne. Dhugaa jettee maarree haraartinu yoom qaxaroon kun jettiidhaan amma gaa maal jedha seetii mammaaksatu jedha. Mammaaksi suni haafu. Dubbiin haafuu dhiisi. Dubbiin baay'atanii harreetti fe'an jedhu. Dhugaa jettee. Laali amma ijoolleen kun ijoollee dallee waan ta'e afur isaan qaba. Dhugaa jettee. Yoo addaan illee galan ta'e namni tokko hin danda'u 8 be. Ofii jedhee gannaan jechuudha. Dubbiin naan galu. Gaarzana lama qofa tabe jechuun 4 bichaa qaba. Araarsuu dhaqna moo ijoollee addaan qooduu dhaqna? Mucaan daba.
Ishiinis akkasuma hawaan irraa garagal. Akka ijoollee ammaa kana baraa kana ta'u. Ishii immoo waaqan abboo kan jette. Lafaan intaa kan jette. Maal jettaa? Nuufuu tole jedhanii ree. Lakki laalleetuma yoo akka tolutti taasisnee wanno jechuudha. Maal jette anamma umurii gara 85ti. Atis akkasi. Dhuguma. Sammaa maalee waaqni nu laallakkaa'in malee. Yaa gurbaa. Gurbuu maaliin jenna? Akkas jenna kaa. Walumaa. Lool akkam. Naguma akkam. Naguma. Wattu. Laay. Nagaa. Akkami. Nagaadha. Maatiin hunduu beetasabni kee hunduu nagaa. Taliilee sanii jedhe. Ishiidhati. Taliilee sanii. Taliilee tamii. Gamarra gabooroo gamarra lagaa gama taliilee. Warra abbaa gurraachaa moo? Baarree ni isaati. Taloo akkam. Sumata akkatti guddate hin taloo. Jaadhaa inni ammaa bari. Xaawoodhaa miti. Kan warra gammuu sorsuu heerumte saniitu. Eeyyee. Ishiidha. Ishii. Nagumaan taloo. Akkam. Nagaa. Haasaa si qabne maal nagumaa dhutte? Nagumaan dhufe mana dhufee tan manaa isin dhabeeyyu jaarsummaa wayiitis lakkaa wannanneeti. Maal taloo? Eenyu wajjin namaa walitti buute? Abbaa manaa kiyya tokkoon xiqqoo waliin tasuma ammaanii. Walitti buutanii? Laallattanii maali walitti bu'uun gaarii mati yeroo barbaadu. Abbaa manaaf haadha manaa itililleetu araarsa jedhani. Isaan laalle? Laalle akkam. Hayi natti fakkaanne isaanaa nammaatti dubbii. Dubbuma tammaati. Maaliin dhugaa taloo dhugaatii kana qabaadha. Gisee baay'ee sin dhuguman. Egaa haa ta'u yoomi? Yaa borutti nu dhufattanii. Abboon dubbii amma ati Dubbii ammaa tana dubbiin biraan qabna mee yoomsi waayee jechuun iftaanaa ta'uu fi. Yoom isinitti tola sin. Iftaan hin danda'a. Gaafa Gabreeli gaafa sawwayyaa. Haa ta'u. Talatoo kaa waan keessa isinii haa oolu waaqayyo isin araartuun wajjin ta'eetu guddadde. Maal goona reekunoo kunis araarri immoo jedhanii namni sirna wallolu malee didechaadha. Akkamitti meeqootti akkana haa oolu waadaa galchinee haa araartinu akkasaa walitti deebi'anii miti laakki tokko waadaa galchinee na biraatti dhufaa jira. Akkan maal godhe? Namni Yey! Nagaa tali. Nagaa jirtu. Ondeen waluma seeti. Akkam jirtan? Nagaa. Maal sinullee beekaa dhiifamu? Lakkoon hin jiru. Maali? Lakkoon hin jiru. Keessummaa ol dabarsineetuma eessaneeti. Keessummaa ol dabarsineetuma alagaa dhafuu mana ijaarree ol dabartee ati keenya. Keenyaati. Dhugaa jettan. Naguma. Nagaadha. Akkam. Jirtanii? Naguma dhufte maal? Maali wanti kun? Maali? Miidhagni moo? Miidhagaa jetti. Duraanis akkata guddifataa jiru. Yaa asii hin yaa ijoollee amma. Haa ta'u gaamee yaa seenaa naguma dhufte. Naguma mee ati manaatti yaa takka sin bira dhuftee jaarsummaa isin hin yaamne sin lakkaawwanne sinumti lamaan akka nu laaltanii barbaanne jaarsummaa takka walitti buune. Mucayyoo amma dhufte. Yaa ilma koo mucucaatini. Jaarsummaa takkan jedhamu jaarsummaa tokko lakkaawwannee jedhi. Tokko. Mucucaatte. Haa ta'u gaa hoomitti isinii ilaalla reebaa. Ishiillee dhuftee jirti gaagaafuma sawwayyaa. Iftaa jennee borullee nutti hin tolu. Dhimma wayiiti qabna. Inoo namumti wal lolaa daangarrattis waa baay'ee irratti wal lola namni. Kaloossi walirraa harkaa jiru horiisitti gallakkisuu midhaan jalaa nyaachisuu akkasi kinoo daanti maalii waxalaa jedhanii midhaan ormaa buqqisuu balaa kanaan kan ka'e namni wal fixaa jira. Iftaanitti nu beellamtanii ree? Gaafa Gabreeliiti gaa'ee gaafa sana. Haa ta'u bakka. Haa ta'u kaadhima sanitti adaraa keessan erguun waan deemu. Hin deemu. Atis garuu mee buliidha. Maaliifi lolli omaafuu. Torbee walirra guunne niitiin oma diddee. Torbeen irra guutte. maal jetti? Ani dhugaan isin jedha. Ani kana waan man jedhee ma dhumbeeku torbeen irra guutte hojii guuttana jirti.
Maal jettee? Ani amma Isa. addumaan akkatti nu baasa akkatti addaan nu baasaadha amma waan jiru yoo jiraate addumaan nu baasa. Anshi samachuun barbaadu. Laala ijoollee kanaati. Laala isinis laala sirriitti keessa gadi bu'iitii laala. Nuyi hundumaayyuu iyya. Gaafuma sana asomnaa waan gaafate. Adaraa keessan. Adaraa keessan. Adaraa keessan.